Hunda duraan dursee nagaa waaqayyoo isiniif haa ta'u. Hirmaattotaaf hordoftoota YouTube chaanaalii Obsee Kiyyaa kan taatan hunduma keessaniif biyya alaa irratti kan argamtan, biyya keessattis kan argamtan hunduma keessaniif nagaa waaqayyoo isiniif haa ta'u. Akkam jirtu nagaa keessanii? Anis nagaa kooti waaqayyoodhaaf haa galatu. Nagaa guutuu nagaa guddaan qaba. Nagaa guutuu nagaa guddaa akka qabdan abdii guddaan qaba. Egaa baga jaalala waaqayyootiin eeggamtanii har'a geessan isiniin jechuun jaaladha. Obboloota koo jaalatamoo arraa barumsa tokko qabadhee isiniif dhufee jira jechuudha. Barumsi kunis waa'ee appilikeeshinii tokkooti. Appilikeeshinii baay'ee namatti tolu, baay'ee barbaachisaa kan ta'e tokko isinitti himuudhaaf dhufe. Appilikeeshinii kana fayyadamuudhaaf waanuma tokkollee isiniin gaafatu. Abdeet bichaa install bichaa godhattu jechuudha. Pilaastorii keessan keessa galtanii isa booda lakkoofsa isiniin gaafatu, waanuma kamillee isiniin gaafatu seentanii fayyadamuu duwwaadha jechuudha. Kanaaf akkamiin akka fayyadamtan isinitti agarsiisa. Ani garuu appilikeeshinii kana buufadhee jira. Appilikeeshiniin kunis immoo maalinni jechuu dandeessu. Egaa barumsa koo jalqaba amma xumuraatti yoo hordoftanii barumsa bareedaa argattu jedhee abdii guddaan qaba. Egaa appilikeeshiniin har'a isiniif qabadhee dhufu appilikeeshinii fidalaati jechuudha. Fidala yookaan jechuun laanguweejii jechuudha. Inna appilikeeshinii kanaan install gootanii itti fayyadamtu jechuudha. Appilikeeshinii kana fayyadamuudhaaf baay'ee salphaadha. Kanaaf immoo hunda duraan dursaati kun appilikeeshiniin amma isinitti agarsiisu abdeet godhattu jechuudha. Kunoo appilikeeshinii kanadha. Baay'ee appilikeeshinii baay'ee natti tolee fi baay'ee kanan appilikeeshinii jaaladheera jechuudha. Fidala amma pilaastorii keessa gallee isinitti agarsiisa jechuudha. Ani garuu appilikeeshinii kana maaliif viidiyoo isinitti dheeressuu waan hin barbaanneef jalqabumanii install yookaan abdeet open godhee jira. Kanaaf keessa seenee isinitti agarsiisuu duwwaadha. Kanaaf akkamittiin akka appilikeeshinii kana buufattan isinitti agarsiisa. Barumsi keenya amma xumuraatti nu hordofaa isiniin jechuun affeerraa kooti. Obsee Kiyyaa like, share, subscribe gochuun immoo hin dagatinaa. Share godhaa, subscribe godhaa, na jajjabeessaa. Yaada qabdan immoo koomentii jalatti barreessaatii. Gaaffii yoo qabaattanii gaaffii qabdan immoo na gaafadhaan immoo koomentii keessa ilaalee gaaffii keessaniif deebii isiniif laadhaa isiniin jedha. Kanaaf egaa obboloota koo jaalatamoo afaan kamiyyuu yoo barree bakka kamittuu afaan nama fayyada jechuudha. Osoo nuu danda'amee afaan 10 waliyyuu beenne baay'ee kan namatti toludha jechuudha. Egaa fidalli kun immoo fakkeenyaaf namoonni baay'een Amaariffaa dubbachuu danda'anii barreessuu kan hin dandeenye jiru. Cirraashuma immoo dubbisuus kan hin dandeenye, dubbachuu kan hin dandeenye jiru jechuudha. Kanaaf fidala kana yoo baranne immoo dubbisuufis dubbachuufis salphaadha. Kanaaf akka appilikeeshinii kanatti gammaddan abdiin qaba. Dubbisuu yoo wallaaltan iyyuu isin keessuma galtanii pilee yoo jettanii tuqxanii inna ofiisaa of lakkaachuudha. Fidalli isaa fidala sagalee qabudha. Kanaaf baay'ee kan namatti toludha. Baay'ee tokko jaaladhee jira. Isinis immoo akka jaalattan abdiin qaba. Kanaaf amma walumaa galatti pilaastorii keessa seenee isinitti agarsiisu. Wal wajjiniin turtiin keessan ammas ana wajjinaa ta'u. Kun appilikeeshinii kana buusuudhaaf pilaastorii keessa galla jechuudha. Natti fidal jennee barreessinu jechuudha. Okay. Fidaloota kana keessa ani banee jira. Kanaaf open jedhee jira jechuudha. Garuu fidala baay'eetu jira jechuudha. Learn Amharic kan jedhu jira. Afaanota baay'ee barachuu jechuudha.
akkasuma kunoo Amaarik fidal kan jedhu kunillee baay'ee ariifidha. Garuu anamma fidala ishii amma oppeen jettee jirtu kanan isinitti agarsiisa jechuudha. Anammaaf oppee kanan godhee too jiru isa kanadha jechuudha. Kanaaf immoo isin nistaayil gootanii banattanii isa booddee immoo akkamittiin akka fayyadamtan immoo amma isinitti agarsiisa. Isin nistaayiluma gootanii erga isin baname keessa seentanii laanguweejii kana barattu jechuudha. Fidala afaan oromootiin qubee abbaa cadaa isa jennu sana jechuudha. Kanaaf haalli fayyadamuusaa baay'ee salphaadha. Baay'ee nama rakkisu. Namootni hin beekne tokko namootni qubeedhuma afaan oromiffaanis barreessuu kan hin dandeenyeyyuu fakkeenya fayyadamuun baay'ee salphaadha jechuudha. Inni kun yeroo biraa immoo afaan oromiffaatiin appilikeeshinoota fayyadamtan baacoo garaagaraa akkasuma mammaaksa oduu durii appilikeeshinoota akka sanaallee isinitti agarsiisa jechuudha. Appilikeeshinoota baay'ee nama fayyadanidha. Kanaaf nuti immoo waan hundumaa yoo baranne egaa bakka baay'eetti nama fayyada jechuudha. Namni barumsa qabu nama ifa keessa jiru, namni barumsa hin beekne tokko dukkanuma keessa jira jechuun hin danda'ama jechuudha. Maaliif namni barumsa hin beekne dubbifachuus kan hin dandeenye, barreessuus kan hin dandeenye, waanuma tokko gaafa argu bakka dukkanatu mul'ata jechuudha. Garuu namni barumsa baratee jiru tokko gaafa waan hundumaa yoo argu fuula isaa dura kan jiru ifadha jechuudha. Maaliif beeka waan ta'eef jechuudha. Kanaaf immoo nuti waan hundumaa yoo baranne biyya keessa yoo jiraanne biyya alaa yoo jiraanne namoota kam wajjin walii galuufillee baay'ee nu salphata. Egaa obboloota ko inni kun garuu afaan amaariffadha. Biyya keessatti nu fayyada. Akkasuma immoo biyya biraallee deemne hiriyoota keenya maybe warroota afaan amaariffaa bicha danda'aniyyuu walitti dhufnu namoota sana wajjin walii galuunillee nu salphata jechuudha. Kanaaf immoo afaan kam baruuniyyuu baay'ee barbaachisaadha. Egaa afaan internaashinaali afaan waliigala addunyaa kanaa garuu ingiliffadha. Haa ta'uyyuu malee warroon amaariffa bicha danda'an oromiffa yoo baratan, ingiliffa yoo baratanii, tigiriffallee yoo baratanii baay'ee nama fayyada jechuudha. Maaliif dhalli namaa lafa tokko miti kan taa'u jechuudha. Dhagaa duwwaatu bakka tokko ta'a malee dhalli namaa eessarraa eessatti deema, namoota kam wajjinillee dhaloota wal arguu dandeenyudha jechuudha. Kanaaf immoo afaan kamiyyuu haa barannu isiniin jedha. Kanaaf inni kun fidaladha. Akkamittiin akka fidala amaariffaa barattanii yookaan immoo qubee amaariffaa akka barattanii isiniin jedha. Turtiin keessan ana wajjin haa ta'u. Amma appilikeeshinii kana seenee isinitti agarsiisa. Ammas na wajjin tura. Okay. Open jedheen seenaa. Amma kunoo naa banee jira jechuudha. Qubee aawudha. Egaa aawu kana akkamiin akka barannu fakkeenyaaf amma qubee oromiffaatiin jechuudha. HL jira. Inna qubeen kun immoo inni fuuldura jiru immoo fidala amaariffadha jechuudha. Aawudha. Kanaaf aawu kana fakkeenyaaf isa H yookaan immoo H isa jennu isa jalqabarra jiru kana akkamiin lakkaa'uu dandeenya? Afaan amaariffaatiin akkamiin akka lakkaa'uu dandeenyu isinitti agarsiisa jechuudha. Okay, amma isa tokkoffaa irratti jiru irratti okay jennaan jechuudha. Isa kanarratti fakkeenyaaf amma fakkeenyaaf aawu kiyya kophaatti naa baasee jira jechuudha. Aawu kana fakkeenyaaf akkamiin akka lakkaa'uu danda'u immoo kunoo gara gadi play all kan jettu kana irra keenya jechuudha. Yoo amma fakkeenyaaf tokkorra keenya amma egaa sagalee viidiyoo waraabaa waanan jiruufi baay'ee isinitti dhageessu. Okay, nagaamayyuu who, he, ha, he, ho. Okay, amma immoo anamma fakkeenyaaf tokko nan tuqee jechuudha. Nuti immoo amma bakka tokkotti akka nu dubbisuu fi osoo walirraan kutiin akka nu dubbisuuf maal jechuu qabna? Play all kan jettu kana okay fakkeenyaaf anamma tuttuqaan jiru garuu lakkaa jira jechuudha. Okay, gaafa kabiraas immoo barbaanne gaafa lees lakkoofsuu barbaannu fakkeenyaaf le, lu, li, la, le, lo. Okay, amma all kan jettu play
kan jettu kana play hole kan jettu kanarra Le, okay yoo jenne lu, yeruma li, tokkicharra gadi la, tuqaasna le, isa booda le, akka lo. kanatti nuu lakkaa jechuudha. Egaa obboloota koo jaalatamoo barumsi narra isinii qabadhee dhufee kun asuma irratti raawwatee jira. Waan hanga yoonaatti barumsa kana hordoftaniif guddaa galatoomaa isiniin jechuun jaaladha. Application kana warri jaalattanii isinitti tole barumsi koo warroonni isinitti tole like share subscribe gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Egaa turtiin koo asuma irratti raawwatee jira. Yeroo biraa immoo application afaan Oromiffaanii mammaaksa baacoo garagaraa irraa barattanii afaan Oromiffaa fakkeenyaaf baacoo ibboo wantoota hedduutu jira. Kanaaf immoo application akka sanaallee yeroo biraa qabadhee isiniif dhiyaadha. Kanaaf amman deebi'ee dhufutti turtii gaarii isiniif haa ta'u. Lafa nagaa jiraadha. Yeroo gaarii. Ciao.